jireenya kee keessatti hin ta'u, lakkii hin ta'u jechuun wanta baay'ee barbaachisaadha. Tarii wanta namooti hammeenya si gorsan hin ta'u jechuu barbaada. Hiriyoonni kee wanta hamaa si gorsuu danda'u, wanta karaatti si hambisu si gorsuu danda'u, wanta faayidaa mataa isaaniif ta'u siin garuu si hin fayyadne namoonni si gorsuu danda'u. Ati garuu hin ta'u jechuu danda'u qabdu. Barbaanni barumsa kee irraa dudduubatti si hambisu keessa si galchuu barbaadu taanaan hin ta'u jedhu hin ta'u. Jireenya rileeshinshiippii hiriyummaa ati hin barbaanni hin feene keessa namni oduu warra baatiin si galchuu barbaada taanaan hin ta'u jedhu. Gaafa namni akka ati gubboo kaffaltu, akka ati qarshiin taane qarshii sobaa kaffaltu yookiin qarshii sobaa kaffaltu barbaadu hin ta'u jedhu. Wanta guddina biyyaatiif hin taane, wanta guddina obboleessa keetiif hin taane, wanta nama hundumaa hin fayyadne hin ta'u. Noo hin ta'u biyyaaf hin ta'u, hin ta'u nama dhuunfaatiif hin ta'u, maatiiwwaniif hin ta'u jechuu danda'u qabda. Namni maaliif qarshiidhaan si gowwomsa? Namni maaliif sitti kolfee si gowwomsa? Namni maaliif si gowwomsa? Hojjettoota mootummaa gaafa bira gaafa dhaqqo qarshii naa kenni siin jedhu taanaan hin ta'u jedhu. Wanta amantaa keetti bu'u, wanta amantaa keerraas eegu, wanta amantaa keerraas dogoggorsu, wanta borsi dogoggorsu hin ta'u jedhu, hin ta'u, hin ta'u jedhu. Noo! Wanti hin taane jireenya kee keessatti tasuma hin ta'u. Wanta kaayyoo keerraa, mul'ata keerraa, karaa keerraa si hambisu namni maal naan jedha, hiriyaan maal naan jedha, inti naan faana komatu, akkasumatti na komatu jettee tole jedhi, hin ta'u jedhi. Wanta hin taane tasa raawwattee hin ta'u waan ta'eef namooti maal naan jedhu, sodaadhaan, yaadduudhaan, abaluunfaan maal naan jedhu, ollaanoo akkas godheera, animoo akkamittiin akkas godha jechuudhaaf wanta hin taane keessa lixeen, wanta hin taaneen hin ta'u jedhi. Noo! Wanti hin taane hin taanu jireenya kee keessatti. Noo jechuu danda'u qabda, hin ta'u jechuu danda'u qabda. Wanta kararraa si balleessu, gorsa dogoggorraa, gorsa sobaa, kan kaayyoo kee, mul'ata kee, barnoota kee, amantaa kee irraa booddeetti si hambisu hin ta'u jedhi, hin ta'u jedhi, hin ta'u jetta taanaan, hin ta'u jechuu danda'u qabdu. Tasa wanti hin taane jireenya kee keessatti hin ta'u waan ta'eef, wanta hin taane ta'u jedhi. Kaayyoo keetiif, galma keetiif, karaarra adeemtu fokus gootee deemtee hin ta'u jettataan wanta dhufee dhufuudhaan jireenya kee keessa galu fuutee dabarsa.
Waanta sidoo gortuu barbaadu nutee dabarsa. Namooti waan naan jedhu hin jedhi. Namooti waan naan jedhu hin jedhi. Hin ta'u jedhu waan naan jedhu. Yeroo sana kaayyoo keetiin gara keessaa galma kan waan dandeessu. Iddoo guddaa galma guddaa keessa waan ta'e. Ollaan bultee beekaa akkatti bulemmoo abbaatu beeka waan ta'e. Jireenya mataa keetiin si qofaaf si qofatu beeka waan ta'e. Waanta namooti jedhu. Tolee jedhi. Kaayyoo keetiin galma keetiin.